الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الخريجون والمعلم والمتعلمون، الآباء والأمهات، warreen asii wal geessan, abboonni, haawwanii fi barattootaa fi barsiisonni, keessummoonni cuftinuu, assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakumullah wa barakallahu fiikum. Ji'a kana waan kheyrii hedduu argaadhaa, hedduu dhagayaadhaa deemaa jirra. Magaalaa Dirre Dhawaatii fi naannawa isii keessatti, hattaa guyyaa tokkicha har'aa kana keessatti wanni kana fakkaata waa hedduu jira. Kuni waan itti gammadan irraa Rabbi galanni haa gahu. Alhamdulillah jaa. Waltajjii Qur'aanaa eebbistu, ta markaza eebbistu, ta majlisa maddaa haraashiidhaa eebbistu hedduu toora amma waysaas kunne kanaa fi hanga guyyaa irraatti ilaa hanga soomanatti illee waa hedduutu taa'ee fuula keenya dura jira. Ta keessa jirru tana balee ta ganaati illee inshaallah warra hirmaatee gammachuu isiidha fuula Rabbii duratti argattu Rabbi nu haa taasisu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Hoggaa daa'imni afaan Arabaatiin hadiisa Rasuula alayhi salaatu wassalaam akkanatti qara'ee afaan keenyatti nu deebisu, isinii oromeessuu jette ijoolleen as garagalte. Waan nama ajaa'ibsiisu, waan nama gammachiisu. Ijoollee tana takkitti mee maashaallaa irraa ja'a. Rabbi bakkaan haa ga'u. Rabbi bakkaan haa ga'u. Ija hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Ija namaatis tayyinniitis Rabbi irraa haa qabu. Osoo hamadaa fi dhibdee takkallee hin geenye warra bakka ga'u kan gaaddisni Islaamni gaaddisa isaanii jala taa'u Rabbi haa godhu. Taasbaatee fi taa har'a eebbifamtullee ilmaan keenya guutumattuu Rabbiin bakkaan nu haa ga'u. Kanatti aansee wanni jechuu barbaade waa lamaa sadiin dubbadhan dheereessu. Takka, warra Quraana haffazu akkamitti akka haffazan sanii wajji wal qabsiisee waan takka takka irraan baha. Lammada, markazni eessa ture jettee ijoolleen ergaa ajaa'ibaa dabarsite. Ergaan isaan dabarsan tuni qilleensa irratti kan hafne lafa qabsiisuun barbaachisaa akka ta'e. Ijoollees ni qabnaa, abbaan ni jira, haati ni jirti, hawaasni ni jira, gandi ni jira, barsiisaanis ni jira. Osoo namni dilli kun jiru mana dhuunfaa tokkoo keessatti sadarkaa amma deemee gahe tana gahee jedhanii himan ijoolleen. Yoo nama onnee qabu takkaa'uu waatti ka'an taate, mana barsiisaa tokkoo keessatti bakkattoo tana kan ga'e yoonii fi mooraa bal'oo argatee dachii argate eessa akka deemu asumarraa tilmaamuu waan danda'amuuf, namni har'aan tana lafa tana naa kenna jiru ganda gabbataa keessaa Rabbiin kan isa gabbisu as nuu bahee markaza kana bikkaan itti godhaa namni jiru yoo jiraate, yoo lafa qabaate immoo akkamitti akka malatti sun dhugumaan markaza bara kanaa amata yeroo kanaa markaza isaatirratti akka barsiisuu danda'u waan takka irra gahuun dirqama akka taatiin ergaa dabarsuu barbaada. Barsiisaan yoo barsiisuu fedhe manattis edaanuu barsiisuu numa danda'a. Mooraa isaa keessattis barsiisuu numa danda'a. Wanni nama daangessu waan jiru manni Qur'aanaa jechuun mana akkanaati. Ta duraatiin haa galatoomu barsiisaan san takkaa'uu mudiirri sun. Maqaa isaa eenyu jettarree bultan? Luqmaan Abdallaa. Luqmaan Abdallaa Rabbi bakkaan haa ga'u. Yoo asitti as nu ba'e gaari. Ni ilaalan beeku Luqmaan. Asuma jira kun. Allahu Akbar. Maasha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luqmaan Abdalla mana isaa keessatti ijoollee hadiisa haffasiisee, afaan Oromootti deebisee fi Qur'aana namoota dila kana mooruma isaa keessatti hoggoonii fi barsiisu. Maaltu si dhagamate, haadha fi abbaan? Jazakumullahu khairan, bareeddu. Bira dhaabbatu haqa godhatamaan godhatu. Qur'aanni kun mooruma tana akka imaanatti itti amanuu qabna. Akka Qur'aanni kalaama Rabbii ta'e. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Kalaama Rabbiiti Qur'aanni. Kanatti amanuu qabna. Warra Qur'aanni kalaama Rabbiitii miti yoo sun gurra akkas hin seenne san gurra irraa cufadhu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Kalaama Rabbii dubbachaadhaa jirti ijoolleen, barachaa jirti ijoolleen. Gurbaan tokko boolis mareetitti nu dhufe, Gujiirraa ka'ee gaaf tokko turre ammayi. Gaafa majlisni boori malee kun jalaa gubbaa wali qorqorroodha. Hussein jedhaniin. Maaltu ci kaasee si fideen jeen. Wanni kaasee na fide jara tokkootu biyya teenya dhufee Qur'aana isaanii hiiku, isaanii tafsiira Qur'aanaa dubbatu argee je. Qur'aanni kun haasawa Rabbiitii jedhan je. Nama haasawa Rabbii hiikuu beeku kun eessa jiraa jeetiin gaafadhe je. Harargee jiraa naan jedhan je. Bikka haasawa Rabbii hiikuu beektu sanin dhaquu qaba jeetiin dhufe je bo. Takbiir. Akkasi Qur'aana hiikaa baratu kee as dhufe mucaa san Hussein jedhanii. Amma hadiisa, Qur'aana ijoolleen xixiqqoon asirraa afaan keenyatti gudeeftu kana afaan keenyaan kan dubbatamaa jiru sun Qur'aana Rabbiiti, hadiisa Rasuulaati. Akkanatti ilmaan yoo guddifne fuuldurri keenya abdii qabaa jechuu, kalaama Rabbiitutti amanna qaban Qur'aan takka. Laakiin warra haffazuuf akkamitti haffazuu feesisa hoggu jedhan, فقلل المقدار jedhan, hanga haffaznu san xiqqeessi, ifittiin guddisinii. وأكثر التكرار, irra deddeebi'uu heddummeessi. Lammaffaa xiqqeessitee hanga san irra deddeebi'uu hedduu heddummeessite, laaftumatti Quraanni sii galaa jedhan. Achii booda sadeessaan وصاحب الأخيار jedhan, nama gaarii saahibii jedhan, nama gaggaarii saahibii. Saahiba gaariin waan gaarii irraa garta, waan gaarii irra si kaasa, dadhabdu si gargaara, irraanfattu si yaadachiisa, yoo ati laafattellee si jajjabeessa. Nama gaarii saahibii jedhan Quraana haffasuudhaaf. وأدم الاستغفار jedhan, ammaasin istighfaara heddummeessii jedhan. Nama Quraana haffasuuf hin dhaamu jira, araara Rabbi kadhachuu, dhiifama Rabbi gaafachuu heddummeessii jedhan. Dhiifama heddummeessuu, yaa Rabbi naa araaram, yaa Rabbi dilii tiyya naa dhiisii heddummeessii jedhan. Rasuulli guyyatti hoggi 70 irraa ilaa 100tti bikka takkatti araarama Rabbi isaa gaafachuu ture. Maaliin balleesseen dhiifama Rabbi gaafadhan jedhan, ibaadaadha istighfaarri. Istighfaara heddummeessii waa'u, istighfaara irra dawaamii yoo Quraana haffazuu feete. Kan biraa وخفف الأوزار jedhan, dilii irraa xiqqeessiya. Ilmiin tuni nuura, nuurri dilii wajjiin namaan kennamu, dilii irraa xiqqeessi Qur'aanni yoo sii taa'uu feete. وخفف الأوزار, dilii irraa xiqqeessi jedhan. Ati itti aansitee du'aayii heddumminaan du'aayii kadhadhuuya. ثم الدعاء مدرارا jechuun amma du'aayii heddummeeysiya. Du'aayii heddummeeysi, kadhaa. Yaa Rabbi naa laaffisi jii, yaa Rabbi kiyya naa laaffisi, na jala teessis, itti na dalaysiis, du'aayii heddummeeysi. Ammaas وأخلص الأسرار, niyyaa kan ta'e qulqulleessi, ikhlaasa kan ta'e qulqulleessi jedha. Yoo niyyaan gaarii taate, niyyaa gaariidhaani akka nama dalagee sabaaba argatta. Amma namni niyyaan isaa bareedduun tahiyyoonii fi waan biratti mataa qabatee, niyyaan isaa keessa badduu taatee, Quraana jala mataa qabatellee irraa achi hin deemtu. Kanaaf ikhlaasni bu'uura. Ikhlaasas qabaadhu. Dilii irraa xiqqeessi. Dhiifama Rabbii kan keetii heddummeessi. Saahiba gaarii filadhu. Waan gaha haffazdu immoo xiqqeessi. Irra deddeebii heddummeessi. Quraanni kasiin sii galaa jaan narraa qeebalte. Namnummaan fedhee yoo lafaa ka'ee aata sadii afuriin hifzitti seene, abbummaan fedhee yoo ni haffasa. Tontana. Akka kanatti warri hifziidha qabadhaa Quraana. Irra deddeebii heddummeessa. Takraara heddummeessa. Muraaja'aa waan jedhaniin. Reefuun tanaas ijoolleen waan jette: "تعاهدوا القرآن فإنه أشد تفلتا من الإبل في عقلها." Gaala sakaallaa keessa jiru kabaafatee kuterra Qur'aanaan nama jalaa baafata. Irra deddeebii heddummeessa. Irra deebii hifziidhaa dhiisi. Ijaan laaltutuu qara'uu ni dadhabde yoo nifi Qur'aana irra deddeebi'uu baatte si jalaa bada. Meeqa warri Qur'aanni jalaa bada ka gaafa duraa Qur'aana qare ka amma hoggaa Qur'aana qara'u arrabni isaa furdatee jechuu dadhabe sababa irraa fagaachuutiin jechuu. Kanaaf jecha ummanni Muslimaa waan Qur'aana wajjin jiru milkii wajjin jira. "لما ضيعوا المصاحف ابتلاهم الله بالهواتف" jedhanii bar warri amma Qur'aana hogguu isaan miidhanii birraa Qur'aana lafa kaayanii Rabbiin mobaayilaan takkaa'uu silkiin isaan mokkoree jiran. كل إنسان الآن في جيبه تليفونين على الأقل. Tilifoona namni mataa tokko keessaa kan qabne hin jiru. Halamaa olii yoo taate malee. Modeela ammaa sissanuu. Ilmoon achi teessi, obboleessi achi taa, intalti achi teessi, haati achi teessi, namu adda addaan tilifoona shaakala. Qur'aana lafa keenyaan kanaan Rabbi isaan mokkore. Aalama kana zaataan keessa jira malee sammuun isaa ganda biroo keessa bultee oolti. Tuni mokkoraa Rabbiin sababa Qur'aana irraa fagaachuutiin nama mokkoree jira. Kanaaf gama Qur'aanaa deebi'uun tilifoona kana ofirraa xiqqeessitee ablee gama lamaatti yoo itti fayyadamuu bareechitee beekuu baatte yeroo si duraa balleessa. Yeroo ati Qur'aana silaa qaraatu, yeroo ati Qur'aana barattu, yeroo haffastu, ka barsiifattu sitti hin dhiisu, guddina sitti hin dhiisu. Kanaaf tilifoonaan iddoo shaakaluu dhiifnee gama Qur'aanatti akka deebinu kuni dhaamsa. Dhaamsi biraa kanneen ittiin goolamu, ummanni Islaamaa kun amantii isaa bareedduu ta'urra takka amantii namaa nama arrabsu Islaamummaa keessa ho'i dhageessaniisa. Nama Islaamaa ka amantii namaa arrabsee namni hiriira itti ba'e dhageessanii ni jira. Amantii isaa hima malee amantii nam tokkoon tokko ambiyaa ka arrabsu hin gartu, ulamaa ka arrabsu hin galtu, nam tokkollee ka arrabsu hin agartu. Maaliif jennaan diin isaanii kun diin arraba nama barsiisuu miti. ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا البذيء. Fokkina afaan arraba hin taane haasa'uu fi amala gadhee Islaamummaan nama hin barsiiftu. Waan san taate jecha ummanni Muslimaa dubbii isaa hundi salaam. Jechi isaa bareeda, hojii isaa bareeddu, amalli isaa bareeda, namumarraa hin dhaabbatu. Amantiin inni itti amanu waan jettu: "ولا تسبوا الذين يدعون من دونه فيسبوا الله" jaabar. Rabbi arrabsanii warra waan biraa gabbaru kanan arrabsinaa jettee irraa nu dhoorkite nuti. Kanaaf jecha amantii bareedduu teenya tanarratti nama arrabsu, nama tuttuqu, nama ulamaa tokko, ka diin Islaam tokko, ka ambiyoota tokko amantii sanii wajjin walitti bu'u jira malee amantii siinii miti. Kanaaf jecha nuti diin keenya haa barannu. Diin keenya barannaan warri waan akkasii naannessu sun ifumaa fi maal jaaniin sitti baddi akka iita hudduu jaalanni keenya dhiifamallee naa godhaa waan namni sheekaa jiru miti. Akka iita hudduu sitti baddii jedha, namni si ilaalu hin jiru jechuudha. Bakka feete dhaqi, akka feete tahi, موتوا بغيظكم jennaani warra amantii Islaamatii jecha garaan gubatu. Diin Islaamaa tokko, mataa Islaamaa takkaawoo ergamaa Islaamaa tokko kaku garaa isa gubu, isa kana garaa gubuudhaan Rabbi gabbaruu qabna. Quraana barachuun Rabbi gabbaruu qabna. Hoggaa Quraanni baratame garaa gubata, hogguu markazni barame garaa gubata, hoggaa Islaamni hijaaba uffate garaa gubata. Ati garaa isa gubatuu kanaan sawaaba argatta. "يغيظ الكفار ولا ينال من عدو نيلا" jee bara bikka takka ta aduwwiin hoggaa ati dhaabbate sirraa dallanu dhaabbachuun, jecha tokko hogguu ati goote aduwwiin sirraa dallanu ati godhuun dubbachuun sawaabatti hirkattanii nuun jee.